Amma kan na ilaalaa, kan na dhagaa jirtan hunduma keessaniif maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu jechaan nagaa isin gaafadha. Amantootas taatan, amantoota ta'uu baattan, kan na argitan hundumaatiif ergaa guddaa isiniif qaba. Amma dubbii Waaqayyoo keessaa kutaa tokkon isinii dubbisa. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 6 gubbaadhaa sagalee akkas jedhu argina. Akkasumas ta'eera, an alfaadha, omeegaadha, isa jalqabaa isa dhumaatis. Ani isa dheeboteef burqituu bishaan isa jireenya kennurraa tola nan kennaaf. An lallabaa wangeelaa Malaakuu Olaanaan jedhama. Teessoon koo biyya Ameerikaa, isteetii Kolombos Ohaayooti. Gara fuula duraatti lallaba gabaabaa toora kanarratti isinii dhiyeessuudhaaf qophaa'eera. Namoonni dubbii Waaqayyoo dhaga'uudhaaf fedha qabdan akka na dhageeffatan, akka na duukaa buutan maqaa gooftaatiin isin affeereera. Ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Maqaa Yesuusiin, ameen. Galatumaan baana.